Aamiin. Namatti Rabbi nu haa lafa. Aamiin. Ka bakka fayyuu wal ga'u Rabbi nu haa lafa. Aamiin. Roobni bakka takka yoo roobee bakka hunda ni ga'a. Kan bakkayyuu amma keessattuu naannaa Harargee fa'aa inuma hin jiru yoo jedhamu. Maaliif bakkuma takkaa yoo karooban dibban hin agarre. Roobni bakka hundaa hin jiru. Kanaaf maaliif jennaan, rooba kadhachuun shari'aa qadiimis kan gaafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamuu duraas jirtu, rooba kadhachuun achi asis itti fufeetuma kan Nabi Rabbi alayhi salatu wassalaam sallallahu alaihi wasallam. Roobni kun akkasitti roobee jechuudha. Akkuma hadiisa Bukaarii fi Muslim odeessan keessatti, gaafa kaan namichi Nabi Rabbi alayhi salatu wassalaam, gurbaan Araabii dhufee, karaan keenya nu duraa ciccitte. Aamiin. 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 Badiilee keenyaas hunda Rabbi nu haa dhiisu. Aamiin. Rabbi badii keenya Rabbi nu haa dhiisu. Aamiin. Rabbi badii keenya nu haa dhiisu. Aamiin. Maaliif balaa duniyaa ka Ummu Saalih Abu Xaalib, balaan duniyaa ka gaariitii fi kan hamtuu dalagus walumaan qabdii jechuudha. Kanaaf Nabi Rabbi alayhi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam. في الحديث الذي أخرجه ابن ماجه وصححه الإمام الألباني: لم ينقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجورة السلطان عليه. Uummanni tokko safarrii hin hir'isan, isaanoo hir'ifnaan nutis isaan qabnu malee abaariin jiruun irratti ulfaachuudhaan, ammas mootummaan garaa isaanii hin laafne irratti shuumnu malee, ummanni tokko zakaan dhoorkatan dhoorgannaanoo illaa muni'u qixratan min as-samaa'i walawla al-bahaa'im lam tumxaru lam yumxaru. Zakaa ummanni tokko hin dhoorkatan, dhoorgannaanoo xiqqii takka samii irraa isaan dhoorkinu malee, osoo beeyladaaleen jiraachuu baatte ummanni akkasitti badii dalagan san hin roobsamanii jedha. Kanaaf obboleeyyan keenya, hadiisa kanarraa wanni barannu diliitu rooba dura dhaabbata.